السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا نراكم أنا ويا أجايباتي ويا ترتي وقاس الديدي بودا أرميكو إجا نرغودا أكيسان أرغولي كان أقول بأيتري مالتي ميدياتي والكباتي يريون نكو أصوا أنم بيكين فيزا باساني تكيتي مراني harta galgala dhufan jedhanii natti manii hanga xumuraa immoo walumaan laalla dhugaa dubbatuuf baay'ee gammadee jira alhamdulillah faaruun kan rabbiitii itti aansuudhaan galanni kan hiriyoota kootii haa ta'u nu eegaa كبريناتو مارجيت أمي شتا أنت يا الله صدودا بهدو أششكا كصهاي برد عسلا راسوا كبلاتشو أكورسا كافلا طلا كاللانات للجو مكتا من قالي قل زوال يناتن ولتا صدودا أمي دكي كبريناتو مارجيت أمي شتا أنت يا الله صدودا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشما ركبوني وردفتوني ورمتي يوتيوب جرى جفتو سنين ججة مبروك ألف مبروك ججة هنا نسري عنو لي تركي وقا سديتي بودا روماتية والأرقجة ما شاء الله تبارك الله بقربي والله قيا نقا ولسانا قرسيسي فيديو درارتي ورقتني هما نساكتي بويان جيتشودا والله نتلين هرمين تينيا akkuma kanatti hedduu takka nuuf dheebottee hedduu takka jechuudha qalbii cabtee jechuudha jirtii jechuudha rabbiin nutillee yeroo gabaabaa keessatti haadha keenyaan wal nu haa agarsiisu warri haadha fi abbaa keessan qabdan haadha fi abbaa keessanillee wal isin agarsiisu jecha wallahi waan hedduu takka wallahi dasina jaani nullee rabbii yeroo dhiyoo keessatti maatii keenya wal nu haa agarsiisu maashaallah tabaarakallah nama jechuun nama akkanatti wallahi maatii fi quba qabaatu nama argitee jaalala namaa rabbiin kenneefi osoo inni quba hin qabaatiin hiriyoonni isa mufaajaa isa godhanii jechuudha harmee isaa osoo inni quba hin qabaatiin fiizaa bitanii fi harmeen isaa dhufanii har'a dhufuu edanii naan jedhanii hedduun gammadee jechaa jira baga rabbiin isa gammachiise hunoo kanatti gaa obboleettiillee nasriyaanulee samoona obboleeyyan dubra lama biyya san fide akkuma san kun obboleettiilleen dhayitee isa gubbaan itti maramte haati wallee harka wal keessa caafatte isarratti akkasitti gaggabde dhugaa dubbachuuf obboleeyyan suni samoonuma dhufanii baatama jaha yookaan torba gaafa isaan dhufanillee an argeen ture miidiyaa irratti maxxansanii turani obboleeyyan nama lama fide amma gaa dhugaa dubbachuuf haati obboleeyyan dhiyoo tana ijoollee dubraa amma dhiyoo tana biraa yaate tana caalaa isa yaaddee jirtii jechuudha maashaallah baga rabbiin isaan gammachiise isaa fi hiriyoota isallee rabbi waliif haa dhiisu rabbiin wajjin umrii isaan haa dheeressu wallahi waan hedduu nama gammachiisu waan hedduu namatti tolu dhuguma rabbi jaalala namaa kenninaan wallahi waan itti hafee miti wallahi hedduu takkaan nama gammachiisan gaafa no haati obsinaanilleen akkanatti qatti jettee cinaa dhaabatti maashaallah maamaa isaanii gaafa gidduutti godhe akkasitti fataa jaanii wallahi maashaallah tabaarakallah rabbi umrii isaaf haa dheeressu maamaa isaallee rabbi umrii haa dheeressuufi akkasuma gaa wallahi hedduu takka nama gammachiisa namni addaan ture haadha fi abbaa ofii argatu jechuu waan itti hafee miti wallahi hedduu nama gammachiisa nutillee rabbii yeroo gabaabduu keessatti aanaa fi yaalii keenya warra nu yaadee fi warra yaadne itti rabbii yeroo gabaabatee wal nu haa agarsiisu addunyaan tun hin guutuu nama shawwaddi namni immoo yoo wal bira tare wallahi sheenaa namatti ta'a jechuudha haa jennu malee tanu jennu sun taane tarabbii jettaya kanaafiyyuu gaa inshaallah warra akka keenya haadha fi abbaa ofirraa ture hunda isaa rabbiin yeroo gabaabduutti maatii isaatti walitti haa deebisu
jireenyuma addunyaa kanatu gargar nu facaase wallaahi rizquma hundaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin warra jiru rabbi nagaa nu haa agarsiisu bilayyan kiyyaa warri akka kiyya gammaddan komentii barreessaa laayik sabskiraayib sheer godhaa isiniin jaa kanuma yennaga hedduun gammadee dhugaa dubbachuufi waan hedduu nama gammachiisu jechuudha. Kunoo kanatti gatti janii dhadhaabatanii wallaahi gawaarda harka guutanii maashaallah tabaarakallah nama haadha ofii haanaalii fi sadarkaa guddarraan ga'uu nutullee rabbiin haa taasisu hedduu takkaan dasja wallaahi ga maashaallah tabaarakallah maashaallah tabaarakallah wallaahi rabbi umurii isaa haa dheeressu wanni akka haadha ofiin jirtu hundaa ta dandeessu jechuudha. Adoo kuma feetellee ilmoon tun taate tan nama ni fanne ta argiteeni garattillee ji'a sagal nama baadhatte ergarraa immoo xaabii meeqa xaabdee ilmoo ofii kana guddisuuf waa meeqa taate wallaahi nam jazaa haadhaa deebisuun hin ulfaata baga rabbiin haadha isaatiin wal isaan argisiise haati obsinaanillee baga soddaatii isii itti wal argite haadha abbaa manaa isiitiin baga wal argite jenna. Kun obboleettiin nasrii kun mataa buuftee teetti haati obsinaanis kun wardaa kennamee fi akkasitti dhaabatti gaa'e wallaahi maashaallah tabaarakallah soddaatii isii qilleensarraa madee takkaa waliin arginillee wal argite maashaallah dhiyooma sana gurbaan doktor hawwii wallole sunillee maama isaa dubaayin fide akkatti bishaan daasisa amma nasrilleen itti dabalamee jira maashaallah tabaarakallah wallaahi baga rabbi wal argisiisee hedduu namatti tolanii haadha ofii arguu waan hedduu nama gammachiisu addunyaa tanarra wanni akka haadhaa fi abbaa ofii hin jirtu keessaaf wanni akka haadhaa hin jirtu tan yeroo hunda ilma ofiitiif yaaddu tan yeroo hunda ilmoon tiyya maal taate maal keessa jirti jettee hirriba dhabduu wanni akka haadhaa hin jirtu. Kanaafiyyuu gaa hordoftoota kiyya warri haadha teessa yaaddan hunduma rabbii yeroo gabaabdutti wal isin haa agarsiisu anumaa wajjiinu warri suudillee gaa higaaman dhufte jedhanii higaamaa babbaafannee ofirraa gara Itoophiyaa shir jennuuga as fidullee dadhabnetti yaa'unuma dandeenya gaafa sani nutilleen higaamaa haa baafannu isiniin jagaa higaamaa qabaatuun kun waan bareedaadha. Namni yoo higaamaa qabaate yoo waraqaa eenyummaa qabaate waan gaariidha. Dubbiin higaamaa tun akkami salaame namoonni tokko tokko numa hori'aanii jiranii mee dubbii higaamaa tana nuti sitti ayyaannume warri suudii kunillee daasbooraa ta'uu qabna waraqaa qabaannee bakka feene hin baanee bakka feene hin galuu qabna. Kanaafiyyuu hordoftoota kiyyaa maashaallah tabaarakallah warri suudillee hunooga yoo dhuguma haa ta'u ta'e baga gammaddanii Mana waraqaa baafatuun warri duraan dalamaan dhufee dalabarraa badellee warri immoo dalabaan hin dhufinillee qabeela yoo argate karaa baharaatiin gara biyyaa galee namoonni hedduun dacha'aa jirani. Kanaafuu hordoftoota kiyyaa maashaallah tabaarakallaa nutillee naatti yaannu warri baasboora fa'aa duraan gattanii mana dalabatti biraa baddan